Maali yoon faxarre? Salaamu alaikum. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isin deebistan isin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Osoo faxariin dhufe yaa namni gari. Bismillah. Dhaamsi keenya takkaa muhaadaraan guyyaa har'aan tanaa waa'ee muhaadaraan akkuma gartee tan shamarranii taatetti waa'ee gartee ahkaama takkaahuu dhaamsa shamarran keenya laallatu, akkasuma immoo haawwan keenya laallatu waliif dabarsina. Duba obboleeyyan kiyya, kan dura irratti Rabbiin سبحانه وتعالى dhalaa fi dhiira hogganii fi uumu gartee uumaa ilmaan Aadam, Rabbiin سبحانه وتعالى saala lamaan uume, akka gartee gariin isaanii garii utubee jiruu tana namni kophaa isaa akka bahachuu hin dandeenyeef, Rabbiin سبحانه وتعالى nama gartee lama ka wal utubu jiruu tana keeysatti kan taligaa jiruu tana waliin gaggeysu, Rabbiin سبحانه وتعالى من حكمته akkanatti nu uume. Duba bakka gartee dhiirti seentu hundaahuu amantii Islaamaa keeysatti dhalaanis ni seenti, shamarranis ni laallata ahkaamni hundinuu. Rabbi سبحانه وتعالى nama toltuu hojjete khayriidhaan galata galchaaf, isa immoo badii dalagee Rabbi سبحانه وتعالى qixaaxaan galata galchaaf. Rabbiin hogganii fi ajaja takliifa amantii shari'aa dabarsu, dirqamni amantii Islaamaa dhalaa fi dhiiraafis hundaafuu walqixa. Duba obboleeyyan kiyya, akkasuma immoo hogganii fi namni tokko badii hojjete dhalaa fi dhiira hin jenne, Rabbiin سبحانه وتعالى hunda keenya laallataa. Tanaaf ergaan Rabbi عليه الصلاة والسلام dhalaan takka شقائق الرجال, cinaa gartee qaama dhiiraatirraa tan uumamte immoo jiruu tana keeysatti tan isa wajjin sharraktu jaa ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن, namni toltuu hojjete dhiirarraa fi akkasuma immoo dhalarraa, وهو مؤمن, haala Rabbitti amanaa taheen, فلنحيينه حياة طيبة, jireenya gaariidhaan isaan jiraachise jaa Rabbi سبحانه وتعالى. هذا وعد من الله عز وجل. Kuni baallama Rabbiiti سبحانه وتعالى. Dhiiraa fi dhalaa osoo fi hin jenne nama toltuu hojjete hundaahuu galataan galchaa fi ja'a Rabbi سبحانه وتعالى jiruu gaarii jiraachisuun. Ergaan Rabbi عليه الصلاة والسلام حديث يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه قباس خيستي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، صلوات بوفتني، ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkana nun jaa: الكيس, faxina namaati jechuun, من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Nama gartee faxina jechuun nama lubbuu isaa baraare, ibiddarraa nama lubbuu isaa baraare durarratti, وعمل, hojjete, لما بعد الموت, waan du'a booda isa eeggatuuf isa gartee hojjetee. Qabsaawe sanii, qophaaweef sanii, waan du'a booda jirtu saniif jechuudha. Isa kana faxina jechuun dhalaa fi dhiira osoo hin jenne, nama ibidda Rabbirraa najaa of baasuudhaaf tattaaffate, aakhiraa isaatiif hojjate, isa santu nama faxinaati jedha Ergamaan Rabbi aleyhi salaatu wassalaam. Wal ajizu, dadhabaan namaati jechuun, man atba'a nafsahu hawaahaa, nama lubbuu isaa fadhii isii jala oofe, lubbuu isaa tana fadhii isii jala oofee dhamaasee, watamannaa ala Allaahi, Rabbi irratti immoo yaade takkaahuu hamile, al amaanii, hamilee adda addaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibidda jahannamirraa najaa na baasaa, jannata naa kenna jee bilaashuma akkanatti hawwee jechuudha. Kuni dadhabaa namaati jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jabaan namaa nama kami jee? Faxina namaati jechuun nama gartee lubbuu isaa baraaruudhaaf khayrii hojjete addunyaa irratti. Aakhiraa waan najaa isa baasu jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiinis subhaanahu wa ta'aalaa, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warreen tokkichummaa Rabbitti amantan, quu anfusakum wa ahliikum naaraa, lubbuu teeysan baraaraa ibidda jahannam tan akkaan nama laaleysitu san, waquuduha annaasu walhijaara, isii ibidda wanti irraa qabsiifamtu ilma aadamii fi dhakhaarraa qabsiifamtu san irraa lubbuu teeysanii fi aalii maatii teeysanis baraaraa nuun ja'a. Alii radiyallahu anhu hogganii fi aayata kana fassaru, lubbuu teeysanii fi maatii teeysan baraaraa jechuun, ay callimuuhunna, maatii teeysan barsiisa waan gartee ibidda jahannamirraa isaan najaa baasu barsiisaanii, ibidda Rabbirraa isaanis najaa haa bahanii jaa. Amantiin Islaamaa takaaliifni shari'aa dhalaa fi dhiira hin jenne hunda laallata duuba obboleetti tiyya. Ammallee amantiin Islaamaa akkuma gartee ilma namaa hundaahuu baraaruu dhuftetti, amantiin Islaamaa hadafni isii guddoodha. Litukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Gartee gabroottan gabreffachuu, namni nama gabra godhachuu, namni nama gabbaruurraa ilaa gartee namni Rabbii qofa gabbarutti isaan baasuudhaaf dhufte amantiin Islaamaa. Tokko tokko gabra godhachuun hin ta'u. Tokko tokko gabbaruun hin ta'u, nama hunda baraaruuf dhufte amantiin Islaamaa. Immoo khaassatan dhalaa gartee kabajuudhaaf dhufte amantiin. Namninuu faana isii jala jiraa je. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Rabbiin kee ni murteeyse, of biraa murtii isaa dabarse. Immaa yablughanna cindaka alkibara ahaduhumaa, yoonii fi tokkoon lameen isaanii si biratti gartee dullooman, aw kilaahumaa, takkaahuu lameenuu si biratti gartee darajaa dulloomin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Gurbaan tokko ergamaa Rabbii bira dhufee, faqaala, ni jeen, yaa ergamaa Rabbii, man ahaqqu nnaasi bihusni sahaabati, namaan jiruu tana keeysatti waliin jiraachuu keeysatti haala gaariidhaan wajji jiraachuu namni gartee akkaan haqanarraa qabu eenyuu? Faqaala ummuka, haadha teetu haqa sirraa qaba tola itti ooluu keeysatti jeen ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Thumma qaala thumma man, eega haadha tiyyaati eenyutu natti haqa qaba yaa ergamaa Rabbi? Qaala ummuka, ammallee haadhuma teetiitu haqa sitti qaba. Isii kabajuu, isii ulfeessuu, sadarkaa itti gootee gartee ajaja isii gootee isii gammachiisuu keessatti. Haala gaariidhaan wajjin jiraachuu namni haqa sirraa qabu sadarkaa duratti haadha teeti. Eegasiis haadha teeti. Qaala thumma man, eegana ammoo eenyu jennaan. Ammas haadha teeti jee ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Sadarkaa duraa, sadarkaa lammaffaa fi kan sadaffaallee eenyu kaaye? Eenyu kaayeen jee? Haadha kaaye. Eeganaahi qaala thumma man, sadarkaa afraffatti eenyutu haqa qabaa jennaan, qaala abuuka, abbaa keeti jeen ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Rabbiin laal akkatti sadarkaa itti godhe haadha. Kanuma gartee haadhaa fi abbaan haqa qabanii, haqa haadhaa gartee tokkoffaa fi lammaffaa fi sadaffarra kaaye. Jaarsi gartee abbaan afraffa irratti dhufa duba obboleeyyan keenya. Rabbiin ni guddise. Eega haqa isaatii haqa isiidhaa nuuf dhaame Rabbiin jalla jalaaluhu. Duuba ni kabaje moo hin kabajne duuba obboleeyyan keenya? Kabajaa guddoodha. Ammas shamarreen takka, dhalaan takka hoogganii fi dhalaa jaamoo shamarran jaa. Kamtu sirrii asitti? Shamarrani? Akkasin naa sirreessaa. Natti naarina. Bakka hundatti adda addaaf hin. Toltuu dhaamaa, linnisaa'i, shamarraniif toltuu dhaamaa akka waliigalaattis. Isaan kanaaf toltuu yaadaa, toltuu dhaamaa. فإن المرأة، shamarreen takka bar, khuliqat, ni uumamte, min dal'in, qaama dhiiraatirraahis cinaacharraa uumamte. وإن أعوج ما فيها ما فيه الضلع أعلاه فإن ذهب تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوجا. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedha: cinaacharraa uumamanii isaan kun toltuu dhaamaa fi cinaachi immoo lafeen cinaachaa jalloo uumamatti jechuudha. Yoonii fi niin diriirsa jettee deemte ni cabsitaa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yoommoo akkasuma dhiifte gartee haaluma jalloo sanirratti hafti. Fastawsuu, dhaamaa, binnisaa'i khayraa, shamarraniif toltuu dhaamaa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isaan kuni Rabbiin maaliif akkanatti ibsi ergamaan Rabbii jennaan, gizee akkana ja'anis uumamoo isaanii ibsuufi malee gartee jallina gartee kararraa bahe kan gartee ibidda jahannam nama naqu sanii miti. Amala isaanii ibsaa jira ergamaan Rabbii. Waa garii keessatti akkuma lafeen isaan irraa uumaman san keessatti gartee isini jallatanii, isin immoo wanni isinirraa eegamu toltuma san dhaamaafi. Wa'aashiruuhunna bilma'ruufi, toltuudhaan wajji jiraadhaa jee nuu dhaame Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Heddullee gartee dirqitanii isii tana ni qaceelchina dhibbaa dhibbatti waan jenne fudhachiifne jettanii hin cabsinaa. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, rifqan bilqawaariir, suuta ja'i hogganii fi wajjin jiraattan suuta hojii jiraadha. Ittiin jabaatinaa. Isaan kuni qaruuraatti ibse ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sallu ala nabi. Amma kun kabajaa moo kabajaa miti duba? Ha? Kabajaadha? Isaanuu usan isinummaan deebisaaf. Ammas shamarreen takka hoogganii fi laal amma akka akkam hanqam takka hojii laal. Hogga haadha taate hanqamitti Rabbi isii kabajee hojii laal. Hogga jaartii taate illee Rabbiin isii kabaje. Jiruu tana keessatti gaara baatee, qoraan cabsitee, dhakaa daaydee of jiraachisuun dirqamni sirratti hin jiru. Maadaama jaarsa qabaatte. Osoo hin heerumin Rabbi subhaanahu wa ta'ala caayaa abbaa jalatti akka jiraatan godhe. Jiruu gartee qaala'ee ja'anii namni ala kana alaan alu san. Ala kanaa gartee namni booyuuf san. Isaan kun akkan agarre Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinii godhe duba. Dirqamni eenyurra jira? Abbarra jira. Hanqa isiin heerumtuu. Dirqama isaati. Isii tana jiraachisuu, nyaachisee obaasuu, daara baasuun. Gaafa heerumteetti immoo caayaa eenyu jala Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii kaaye? Caayaa jarsaa jala kaaye. Dirqama isaati nyaachisee obaasuun, daara baasuun uffata. Gartee dhama'iinsa jiruu tana osoonifii hin agarre Rabbiin akka addunyaa tanarraa deemtu isii tanaa fadhe duba. Allahu akbar. Lubbuu teessanifillee moo? Allahu akbar. Haa fayyaan aadaa isin. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jaa? Maa min muslimin, namni muslimaa tokko hin taane, lahu bintaani, Rabbiin ilmaan dubraa lama isaa kennee, fayuhsinu ilayhimaa, isaan kanatti tola oolee, isaan kana gartee haala amalarra guddisee, amantirra guddisee, illaa adkhalataahu aljannaa, isaan lameen kun tartiibaan gartee haala gaarii amantii irratti guddisuu isaatiif jecha abbaan jannata seenu malee hin taane. Hogganii fi intala gartee dubraa takka taatee gaafa joolleetis Rabbiin sababa gartee abbaan sun jannata seenuu ulaa jannataa isii godhe duba. Kabajaa ammas yeroo gartee isiin ilmaa san maal jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Muruu abnaa'akum bissalaati, ajajaa ilmaan keessan salaata irratti. Wahum abnaa'u sab'i siniina, yerooni fi amata torbaa isaan ajajaa toltu irratti, salaata irratti isaan ajajaa. Wadribuuhum, isaan dhawaa, calayhaa, salaata san irratti, wahum abnaa'u 10 siniina, haala gartee amata 10 guutanitti itti dirqa. Wafarriquu, gargar baasaa, beeynahum, ilmaan keessan jidduu gargar baasaa, dhalaa fi dhiira, fil madaaji'i, bakka ciisinchaa isaaniillee adda baasaa jee ergamaan Rabbii yeroo amata 10 guute duba. Tarbiyaa ilmaan ofii guddisuu keessatti gartee kanuma dhiira yoonii fi amantii irratti guddiste ajrii arkatu abbaan, haati sadarkaa arkattu sanitti immoo hogganii fi shamarree takka nama lama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan dubraa isaa kennee isaan kana gartee amantirratti guddise Rabbiin jannata naqu malee hin taane. Kabajaan isaanii amantii Islaamaa keessatti kanaa fi kan kana fakkaatu duba. Amma dhaamsan isinii qaba. Akka shamarranitti dhaamsa muraasa wajjin laalla. Kan duraati. Wanni beekuu qabdu obboleettii tiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma gartee dhiirarraa toltuu barbaadu, dhiirtii akka khayrii dalaydu barbaadutti sirraayis barbaada. Jannanni aakhiraa suni akkuma dhiiraaf qophaahe siifis qophaahe. Waa hunda keessatti nuti wal qixa. Tana akka naa beeytuun barbaada. Lammaffaa, yoonii fi maal guutte Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata sii kanna. Arkaanni Islaamaa shanan beekamaa. Almar'atu jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam idhaa sallat khamsahaa, shanan isii hogga salaatte. Akkasuma immoo zakaa isii baafatte yoo qabeenya Rabbii isii kennee jechuudha. Wa axaa'at zawjataha, hoggani fi jaarsa isii qaalii goote, jannata irraahis ulaa saddeettan irraa yaamamtu malee hin taane, tafeetiin koottu seeni jedhaniin duba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa tee obboleettii tiyya manuma keessatti sii godhe. Rabbiin hoggani fi qananii huural eynii jannata keessa qopheesse san hoggani fi toltuu isii oole Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbatu maal jee? Xuurun. Huural eyniin qopheeyse, maqsuuraatun gabaabfamtuu taate, fil khiyaami tan goojjoo isii keessatti gabaabfamtuu taateen qopheeysee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Huural eynii goojjoo isiitirraa, mana isiitirraa gad hin baaneen qopheeysee, guyyaa aakhiraa jechuudha. Godhii isii godhe Rabbiin dubbachaa jira. Maal ja'a mufassirtoonni gari? Odoo gartee shamarreen dhalaan takka ala gartee daddeemuu usteetuma bilaash haajaan maletti aluma kanatti arkamuun isii kabajaa ta'e, Rabbiin gartee dura huural eyniif kannaa. Jannata keessa akka gartee feete olii gad akka deemtu. Bareedumminni isaanii immoo mana keessa waan ta'eef. Akkana jechuun hidhaa miti. Akkana jechuun haajaaf gad hin be'in jechuu miti. Maal jee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Salaanni keessan ka dhuftanii na biratti salaattan masgiidatti, inni mana keessan salaattan santu irra caalaa. Manarraahis fil hujuraati, yoo manni wal keessa jiraate kadeeraa keessa achi ol jiru san achi keessa yoo salaatte irra sadarkaa qaba. Manumaa gartee barandarra yoo salaattee fi mana keessa yoo seentee salaatte, yoo mana san achi dabartee keessa salaatte irra sii caala. Maaliif? Amantii Islaamaatu isii tana gartee kabajaa itti godhe. Kabajarraahi kun. Inni hoo inni gabbahee qoraan cabsuu qaba isii jiraachisuuf. Dirqama amantii Islaamaati. Odoo isiin qabeenya qabaattee dalagattee yoo gartee miliyeenarallee taate, jaarsa gartee nafaquu dirqama hin qabdu. Kuni amantii. Jaarsi isii nyaachisee isii obaasuun akka amantii Islaamaatti dirqama. Odoo qabeenya qabaattees. Dirqamaa miti isiin kannuufi. Yoo qabaatte jechuudha. Numa kannaaf immoo yaa miskiinticha. Rabbi nu haa kannu. Rabbi isiniifis haa kannu. Amantiin Islaamaa akkatti duba sadarkaa sitti goote, obboleetti ta'e. Maal jee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Odoonii fi waqarna fi buyuutikunna, Rabbiin suuratul Ahzaab keessatti akkanatti isin dubbate. Taa'aa mana keessan keessa. Nugusni ala kana isaa baajaa mana ta'a. Way ala deemaa miilaan. Ka ala deemu kami? Gabra ala deema. Isin mana taa'aa. Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyya. Uffannaa keessatti of ququlleessuu irraa fagaadhaa. Uffannaa jaahiliyya irraa fagaadhaa. Wa aqimna as-salaata wa aatiina az-zakaata, salaata keessanis gad dhaabaa, zakaa keessanis baafadhaa. Akkanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mana kabajaa sii godhe. Duba obboleetti tiyya, mana kee jiraachuun sirratti haa jiraatu. Dhaamsi kiyya kan lammaffaadha: uffannaa kee, hijaaba kee tiisi. Hijaabni si bareecha. Hijaabni siif faaya yeroo hundaahu. Seenaa gabaabduu tokko wajjin laalla. Gaaf tokko jaal mucaatu mobaayila qaalii amma jettan kana iPhone jedhaniini, akkasiimi iPhone bitate. iPhone gaa ta dhumaa san jechuudha. Bitannaani achi siqee kabara itti godhe duba. Yoonii fi lafatti duraa buutellee waan isii tana tiisu. Akkasuma immoo gogaa gartee isii tana tiisu, xurii fi dhukkeerraa, waan adda addaarraa. Kana gaafateen namni cinaa jiru, iPhone kuni mobaayilli dura akka bitame sanitti yoonii fi kun iPhone miti kaa, dhiifama. Akka bitame sanitti yoonii fi taa'e ni fokkotaa hii je'een. Maaliif dila kan itti gootaa jennaan, tiisuu fi je akkanarraa hin cabneef. Duba faabrikaan mobaayila kana baase gaafa waan san gaafa uumu bar akkasitti dalaguu hin danda'u innummaanti. Ni danda'a bar. Wanni itti gooteef maaliifii jennaan duba faabrikaan ni fokkiseehi ati wanni bareechuu barbaadduuf jennaan lakkii faabrikaanis waa hin fokkisne. Immoo isa kana akkanaa tiisuufii jeen. Rabbi subhaanahu wa ta'aala si fokkiseetii miti. Hoggani fi dhalaan takka hijaaba haa uffattu, satrii isii haa guuttattu jechuun isii tana gartee akka waan fokkisuu, akka waan uumama isii keessa hir'inni jiru akkasii miti. Akkuma gartee gurbaan mobaayilli kun qaalitti hin bite yoo na duraa cabe sheenaan danda'u je'ee kafana itti godhe sanitti ati qaalii waan taateef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hijaaba kanaan si faaye. Hijaabni faaya keeti duba. Hadiis tokko wajjin laalla. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كانت ليلة التي أسري به فيها أتت علي رائحة طيبة. Ergamaan Rabbii gaafaan gartee halkan Israa'a Mi'raaja ol bahe san osoo lubbuun dhagahuu ergamaan Rabbii samii ol baafame. Gaafa san osoo samii ol baafamaa jiruu raa'ihaa gartee foolee bareedduun takka na qunnamte. Niin gaafadhe jee maali urgaan kuni maali raa'ihaan bareedduun urgaan bareedduun arku tun yaa Jibriilu jennaan. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Jibriil akkana jechuudhaan isaa deebise. Isiin bar maashixaadha, maashixaa fi ilmaan isiitii jeen. Imra'atu Fir'aawna intaloo mana gartee mootii Fir'awn keessa jiraachuu turte. Ta Rabbitti amantee amantii isii dhokoyfatte. Waan Rabbitti amantee Fir'awn an sitti hin amanu jetteef qofa isii fi ilmaan isii salliixa oowwaa keessatti gube. Isii amantii Islaamaa qabattee amantii tanaa jecha wareegamte urgaa isiiti yaa ergamaa Rabbii jeen Jibriil alayhi salaatu wassalaam. Akkatti isinii dhaame duba. Amantii tee qabadhu, amantii tee jabeeffadhu, amantiin si boonsiti. Tanaafuu obboleeyyan kiyya sagantaa adda addaa qabdanii sa'a. Akkasii. Inshaa Allah sagantaa teessanis ni dhageeffanna. Dhaamsi gabaabaan gaa kana fakkaata warra gartee waan dhagee fayyadame Rabbiin nu haa godhu. Warra waan dhagee fayyadame Rabbiin nu haa godhu. Aboo amiin hin jettani? Rabbiin diin nu haa barsiisu. Diin kanarra Rabbi nu haa tiisu. Diin kanarratti warra wareegamu Rabbi nu haa godhu. Warra diin kana irra jiraatee diin kanaaf jiraatu Rabbi nu haa godhu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ. نعم سيدي.